Diinaa rabbi si haa kennu yaadha tiyya. Kophaa akkanatti as keessa na dhiisuutu xiqqoo na rifachiise malee an heerumni keenaaf gammachuu. Wayi mucaa kiyyaa miskiinticha yaa bu'a. Dhiira akkam wal godhu jiran intala tanaan. Akkam wal godhu jiran dhiira yaa boo yaa rabbi gaa yaa rabbi gaa. Maal taatee hin ciisnuu ree? Hin ciisnuu ree har'a aruusa keenya bara. Umma! Umma! Maal taate Hey. hin ciisnuu ree? Eh? Hin ciisnuu ree har'a aruusa keenya bara. Maali? Maal nama maal ta'e sitti fakkaata maal? Hin rafnu ree haa rafnu kana. Rafi gaafa fete maali? Hirriba hirriba Aruusa keenya ta'uu hin dagatte moo maal taate? Aruusa bar bira aruusa goonee dhufnee miti xumurree bar aruusa. Xumurree Aruusa xumurree wanta kan itti namne. sagantaadha xumurree malee aruusa ammaa ganaa calqabna bar. Ati sila hin beektu na fakkaata. Hin beektu sa? Wanta kan beektu barate ganaa si barsiisa waa hunda. Aruusa finnee dhufne aruusa dhumate aruusni. Sirriidha beekan akka keetii kun nama barsiise gaariidha. Amma yaa kaanu haasaan dheeressii keetii uffata jijjiirradhu anis uffata jijjiirradha. Maal haasofta ati? Maal haasofta? Eh? Kanuma sii galuun afaan Oromoo haasaa jira ka maal taate? Sababa aruusa keetiitti jedhee birrii meeqan baasee baran. Ganama akkasittiin dalaga deemanii. Akkana buleetiin dalaga deeman hin baasu kophee hin baafadhu. Akkanumatti bultee har'a akkanumatti bultee? Akkamii sababa maaliif jechaan uffata baafadhan? Naan Akkanumatti maaliif jechaan baafadhan? Maaliif jechaan baafadhan? akkanumatti na faana raftaa? Ha? Maal goona hojii rafnaan? Rafi gaafa noo hirriba koo kiyyaa maal hirriba kiyya maal irraa goote hirriba kiyya irraa maal feeta? Rafi dhuftee mi kun ni jira afanii feetu achii bahii feetu as bahiitii rafi biraa. An ganama akkana taa'eetiin dalaga deema yoo fedheen. Feetu achi bahii rafi. Urufa urufa akka ciisuuf na na fuute moo? Maaltu Ajaa'iba maalan arga guduma boo addunyaa kanarratti wanni mul'annu hin jiru bara kana. maal haasaa jirta taate? Ee arafnu siin jedha uffata jijjiirradhu uffata halkanii siin galu boo. Hirriba kiyya dhiisiitii rafii siin jiru jira bara. Maal godhaa rafaan eessa rafan? Ati ati as raftaa miti? Eega Duuba hoo sitti haasa'u jira miti amma? Haasaa gisee xumurree kaane booda deemeetii rafan. Eessa rafta? As gamana rafa gaammaa deemummaa bira. Ummaa bira? Ee Ummaa ummaa bira harma ishee kuufnee? Odoo harma ishiin kuufin jaartii fuudhuu Ummaan dandeessa? ganama dhufee dalagaa na haftee nan deemnaan jetti. Yoo akkasitti atis ganama na hafti subiidhaan nuunoo as taatus as taatus ni rafan. Kanaan booda ummaa teetii moti. Kan nyaata sii laattu, kan uffata sii miiccitu, kan Duuba si maaliif kaastu si ana ammaan booda. Huccuu kiyyeen dhiita hin nyaata hin goota dalagaa na hafte ganama. Kan biraa Fartiin dalagaa na kaasuudha ganama. Dalagaa boru ganamarraa eegaltee takka dalagaa si kaasudha. Tanuma. Ittaanee tanuma jabduun natti jabduudha. tanuma malee kana jaartii fuutee fi ishii jabduun tanuma dubbii jabduun. Ee ani kanuma dhaammadhe ani rafuu feetaa kunoo rafi. Akkasi dhageessee Dhagaan jira. waan biraa yoo qabaatte egaa haasa'i. Waan biraa waan haasa'u hin qabu uffata kanaan na bira ciistu siin jechaa jira. Keeti amma namni nutti kolfa. Maal nutti Uffata kolfa? jijjiirradhu maqaa keetiifillee maqaa kiyyaafillee kun hin tolu. Anis uffatan jijjiirradha. Namni nutti kolfa uffata jijjiirradhuuti yaa rafnu. Deema sii maal uffata jijjiirradha maal haasofsiisi? Uffata maalii? Akkanuma achi deemsi jedhe fuula kiyya dura uffata maalii? Wayi maal gootu uffata kiyya irraati? Alla aruuza numaan godhe. Uff. Anillee kun osoo biriidha dhufa. Wayini fumarraa baasaa torbaan kana guutuu kanumaan hin dalagaa deema. Maal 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 dhaabbata? A'uuzi billah. Ummaa ummaa. Ummaa. Maal taatee iyyita? Wai ati deemachi deemu. Maaltu bade kun uffata halkanii taate jaarsa kiyyaa miti bal. Maaltu jaarsa kee ta'e? Ati aruusa keenya bal. Ati jaarsa kiyya maaltu akkana si godha? Nama kaan fuulduratti hin Intala uffatu. cuufi kai. Wai. Huccuu fi kai huccuu fi kai. Allah. An bikkaan naasii godhatti si deebisaa huccuu kai akkana taanaan. Huccuu fi kai sin jedhe. Wai mataan na Uffata halkaniiti qullaan jiru bar uffata halkaniiti. Uffata halkaniiti kun kan akkan uffatanii jaarsa ofii wajjin hin rafan. Maal taate ati? Astaghfirullah. Huccuu fi kai intal. Wai ani haa badu akkuma manta. Wai natti hin dhiyaatinii sin jee natti arra feera. Wai. Wayii mucaan kun dhiiroo akkuma godhu jiran tana namaa. Wayii mucaa kiyyaa miskiinticha yaa bu'a. Dhiiroo akkuma ol godhu jiran intala tanaan. Akkuma ol godhu jiran dhiiroo yaa boo yaa rabbi gaa yaa rabbi gaa ati hojii bulchi yaa boo. Intalti namaa dhiifteetuma deemuu baatte mucaa kiyya biraa kophaa. Wayii rabbi haa gargaaru maatiin tiyya du'a. Kan intala ta'u. Yaa ammaa dhugu bishaan. Ayyee. Maaf hin dubbattaa? Lakkii fi hin dubbanne. Ofiin dubbachaa jirta. Intala too. Firoon eessa kute? Firoon dalagaa deeme. Hooyi akkam. Dalagaadha. Dalagaa maal godha? Kaluma si funneeti inni har'aan tana dalaga deema kaaruusaa guyyaa lamaa sadii mana hin bulin. Hin beekne dalagaa dadhabbe. Akkamitti dalaga jee baa'oo yaa rabbii kiyya nan qaaneessin ati wayi namni nu jaja akkamitti dalaga deeme inni kalee si fuudhe. Ani maalan godharee jecha jaarsa kiyyaa fudhadheetuman hayyee deeme dhee malee ani maal Natti himtu yaan taratoo niin dhoorka. Hogguu inni boosan silaa natti himtee niin dhoorka dalagaa gandee ollaa nurra haasawanii. Haluma fuudhee har'a dalaga kutee nuun jaani qaanyiidha yaa rabbi nu qaanyeessin ati. Ani hin beekne kaa yaa ammaa. Akkami silaa akkami bultan nagayaame. Naguma kaa maalli. Bar mucaan kiyya kaa. Bar tokkicha kanaan qaba yaa rabbiin kaalinni tokkicha kana naa kanne. Tokkicha kana akkaanan itti guddise akkaanan itti irra laffe rabbuma haaliqaan na beeka. Yaabuu waa hunda niin barsiise. Barnootaas waa hunda mucaan kiyya nii shaatira jee sammuu tana rabbi keessuma kaa'een jaa rabbiin tanuma isa keessa kaa'e tana silaa ilma ilma isaa ka dhalatus gartee kanuma akkasaa kana rabbi haa godhu. Yaa Rabbii ilma isaa ammaa isatti nu jalaan baasin yaa Rabbii kiyya. Kana du'aa shaaxara jedhummoo. Ee kaan talatiyya maal jette isa wayinatti haasa'u jirtaa? Haasaa hin jirre kaa yaa Barkaa ta'u yaaboo jedhe. mucaa kiyya. Yaaboo dubri ganda kanaarra wal fixeeti. Xiqqoo guddoo taama 15 taama 13 irra Ayya. wal fixaniiti. Maal dhiirti dharaallee wal qaltii miti. Dhalaan mucaa kiyya irra wal qaluu geessee. Mucaan kiyya immoo abadan intala intala san malee inuma isii san malee inumaa hin fedhu jeeti. Akkasitti waan inni anis ummaa ta'e nama nagayaati beektee beeku. Bultiin ni jabeeffatti. Atis akkasuma yoo mucaa kiyya jabeessite jee rabbi raamataa godhuuf ummaan ta'e abbaa kiyya qaceelloo jabeessu turte bara wal beekna. Atis yoo akkasuma ilma kiyya naa jabeessi jee akkasii yaa nama nagayaa filatte jeen akkasi dhufee si fuudhe malee mucaa kiyya namni hundi akkatti irra wal fixaan siin jee yaa. Maaloo anuu argee mati Nasiiba qabda ajiiban nasiiba qabda. Nasiiban qaba. Nasiiba maaliiti nasiibni kiyya lafa lixu. Hee maal jette? Homaan jenne yaa ummaati yaadumaan ofumaan dubbadha. Ifiin hin dubbatin iyyaa namni mucaa kiyya harkate akka nama laajjannata seeneeti. Akkanuma guyyuma tokkoon an jaalala isaa argee kun akkatti amma nagartu kufuufan jaalaluma isaatiin mucaa kee. Duruu kana si qabsiisee mi? Wayi bar ilmooti yaa mataan itti ol qabadhaa bari isaan gaan lubbuun jiru. Ah Sirriidha sirriidha yaa. Yaan tala ta'u. Ah Deemeti nani amma amma irraa tan hojjedha. Akkasii mi? Yeroon kiyya dhufu dhiyaate. Ee waan hin dalaguun qaba. Hayyee. Kanaafuu taphadhu ati kophaa kee. Hayyee deemnu dalagi. Mukaayi. Hayyee mukaa. Umma. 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 Oi firoo kiyya dhuftee? Ee dhufe. Taa'i mee yaa ilma kiyya naa. Isa kutti intalti intala nu fiddi intalti akkana hirriiba nu bulchite kun dalagaa Yaa dadhabbii biroo nu kiyyaati maa akka na xiqqeessita. Mee maa akka na xiqqeessita mee rabbii keessa. Akkam sa- Mee akkam na xiqqeessee dalaga deemta kalee fuute. Intaltinis kutte. Anis dadhabe. Ah. Mijjaa rabbitti haa tolchu. Intala tiyya mijjaa rabbitti haa tolchu mucaan gizee laala. Gurbaan gizee laala waa gurbaan fakkaatu. Akkam gaanaree intalti jaalatte samarraa wayi. Marannaa hafuurraas. Deemtee akkuma mana isii haa teessu. Maaliin godha? Dhiisi. Maaliin godharee hireedha. Hiree isii rabbitti haa tolchu intala tiyya. Wayii ah. Gaafa isiin heeruma niin heerumeette ani jiruun natti wanta taate. Ah, mudhii tiyya mudhii tiyya yaa intala tiyya hiree si haa tolchu rabbiin. Sitti haa tolchu. Ilma diinaa rabbi si haa kennu yaadha tiyya. Kophaa akkanatti as keessa na dhiisuutu xiqqoo na rifachiise malee an heerumni keenaaf gammachuu yaa. Umma, umma sabar akkasii miti umma yaa akhi. Akkami? Mee akkami kuma teessan naa himi mee Duuba akkami? jalaan hin deemaa ishii tana meen. Jalaan hin deemtu mana teessa bira teessa. Ummaan dalagaa tana duuba isii duraan dalagu jiraati isii jeetiin dhiisaa ummaa isa maalumaa tuutu umma. Way ollaan na qoblee bar torbaan tokko namni jaartii bira numa taa'a bar. Mucaan kiyya shaatira mucaan kiyya bar. Ummaa bar halkan tokko ida guutuu akkama bulle kun ummaa ida ida guutuu wallaahi ummaa an takka. Suutaasii namni hunda keenya hunda keenya intalti namaa nu qaaneessine akkamiin bultan? Amriin jirreen fide. Amriin jirate akkam fidde mee akkamiin bultan? Yaa ummaa intalti laata akkamiin beekta? Hii. Intalti yaa ummaa kunoo wayinuma rafti seeta akkuma taa bulti. Maaliif ta'a bulteeti maal rafta guyyaa halkan hafuusa guyyaa dura fuudhanii rafanii bar. Duuba Akkamiin rafta? Yaa ummaa akkamuma akkamuma bulti kaa kunoo laa kunoo akkamuma ta'e silaa. An shakkee waa kunoo an takkaa amurii kanaan agarre isumaa nama fiddan dhalakkaa akka namoonni fuuti baanan san. Way yaa rabbi nuti keessa na dhage ilmoon tiyya shaatira firoo kiyya akka isaan jiru dhalaan akkasirra wal fixi jeetiin akkana faaruun qarxamsi godhu jiran tana namaa duratti nun xiqqeessin. Duuba ummaa yaa ummaa amma eessa kutte wannummaan isii mana kana binneen maali meeshaatuma kanallee taatu fuudhi ichi nurraa keessa jiin haa. Shaantaa dhiisiiti. Hmm. Intala namaa Hmm. kabaji si jalaan kutini. Intala bira siin faarsa nan xiqqeessin. Yaa ummaa. Dalagaa sin deemin torbaan kana irra dheeyxee miiganaa ittiin deebinii mana taa'e hin qabu. Awwan nurraa deebisi ummaa nurraa deebisi mucoo isaanii tana kayyi. Nurraa deebisi. Annarraa deebisi kayyi annaaf isii wal dinni kun duruun arganii. Akka wanna bulchitee guutuu narraa deebisi kayyi. Way guddisaa Tabiraa dhalaa. fudhannaa nurraa kayyi nurraa deebisi ummaa. Guddisaa dhalaan naan jaari nan xiqqeessi yaa. Sa ummaan dhagee kana qaba ummaan nurraa deebisi kayyi hin taane kayyi kayyi. Inni fuutee banni haakeetii irra jira wayii bitannee dhufnee magaalarraa nurraa deebisii wayii huccuudha isiin tun Sa ummaa kabinnee nutti hubaannee deemnee jijjiirruuf. Duraanuu kun anuma kophaa jiraa mana kana keessa Eh. maaf iddee lama nu gootame. Akkamittiin deebisanii fuute deebisiin eessa itti kophaa akkamitti jiraatta akka Ummaa laa. deemtee ilmooteetiin arguu fedha. Ummaa wayii simee bara. Ummaa bara. Laal huccuu ijoollee dhaabee bitan sana gartee mi? Akkamitti ijoollee bitan? Wayii miti yoo wayii huccuu mafi keessa. Hee! Egaa ummaa. Hee! Warri huccuu takka hin kaayattu bara kun qulluma teessi bara. Kun asii gadi kun banaa ummaa. Kun Achumaa gadi achii qofaa. akkasii banaa. Duba jaarsi. Duuba ijoolleen asii akkami qullaadha dura teessi yaa ummaa. Wallaahi ijoolleen asii qullaadha dura teessi. Biyya ni xiqqeessi. Nurraa deebise qayyee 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 nurraa deebise immoo wanta na. Biyyoon jaartii teeti waan feetis dura yoo uffattees barumaatii miti. Na qofaa fuudhee hoo hiriyoota qiyyoon hundi fuudhanii. Fuudhan akka isaan itti qulfaa hirribaa Huccuu akkanaa tana maal uffanne isiin qullaadha dura teessi. Huccuu akkanaa wayii maatii. Way jaartii. Yaa firoomsaa rabbii jee faayi. Sa'ummaa nurraa dhiisi rammaa. Akka kiyyatti isin ummaatee teemi. Hogguu isin waan feete uffattes jaartii teeti. Umma. Waan isin godhi siin jette hunda godhiif. Dhageessee? Way ummaa akkasii miti bara. Ee kami? Akkiin siin jee. Dhuftee? Baga nagaa dhufte. Dhuftee mee galtaa itis dhuftee? Hoo hoo kai kai kai. Way kai kai qabas. Way ummaa ijuma tiyya duraa kai jiru kai qullataa bultee bareede. Way Allah kai. Way. Us. Intala namaa. Firoo. Firoo dadhabdee dhuftee dalagaa hoo. Eh, ni ramaan. Hoo. Eh, hoo. Ni ramaan. Ni raftaa hiraata nyaattaa daabboo. Way ayikaa. Adeemee way hiraata nyaadhu. Hiraata nyaattaa taa'e. Intala ta'u. Barkaa mucaa kee daddabee dalagaa irraa eessu dhufe. Ammaas bara isa kana ni agartaa ni bareedaasi. Hogguu kana irra deemu dhalaan qaqqabaa deemti beektee. Biyya keenya sana dhalaan ol keessa taate beektee katanaaf qulla qullaas ka deemu ni jira. Sana arge malee sin baanuuti. Irra laalin hayaa. Hirrifatis sin baanu. Gisee qullaa jeessan akkas rifattee gatteesse sii miti bara. Ummaan tun silaan irraa deebifte haatee miti wanta kun irraa jettan. Ummaan tun yoo irraa deebifte irraa deebifte irraa. Sirruma yaa umma sirruma mucaan kee akkanuma akkumatti dubartiin hundumtuu alarratti gaftiiti kun anuyyuu isaa maraachuuf anas mana keessatti yaa umma sirriidha mucaan kee immoo. Jaalalli beekaa miti. Maashaallah jaalala addunyaa kanarratti an akka isaa beeku hin jiru yaa umma. Akkas si faarsu jira jira reefu tan akka faaruu rakkina gartamsu godhu jira laal. Ammaan tana boorsaa kanaas fuudhiiti. Biratti dhaqee. Gadi sossobi. Tole kaa yaa umma irraa sii fida kaa. Lakkii hiraata narraa dhiisi. Hiraata narraa dhiisi. Hin nyaattu irbaata? Dhiisi narraa. Tole kaa. Afaan qaba dhiisi. Isaan narraa nyaataa miti. Nyaadhamee fi fuyi. Way intalti namaa waa salphattee. Yoo ilumaa yoomiin dhiira mucaa kana irra qaqqabaaf. Ilumaa yoomiin irra qaqqaba. Yoomeef bara. Yoomeef baree jaartii akka jaarsaa akka jaartiin laala. Wayii intalti tiyya maaluma keessa jirti. Gurbaan akkuma akka mammaraataa godhata. Mataa faffacaase harka faffacaase. Maaluma keessa jirti intalti tiyya. Yaa Rabbi hiree isii naa tolchi yaa Rabbi yaa Rabbi. Abbaa malee hin guddisee intala tana hiree isii naa tolchi hiree isii naa bareechi. Yaa Rabbi hiree isii naa tolchi gaa yaadeetiin jira. Maan dhufne sana bira qaanyi silaa jaartiin saddaa waawanna saddaan dhayxu. Hanqa xiqqasha ruuza fixatanii. Numaan obsa gaamee kobaallee tahu. Waan hin godha. Akka qullaa taa'u ta'e ammaa hundi jirti na fakkaatti asuma keessa. Balbala kanatti yaadee harku naa biyyi. Balbala kanatti yaadee harku. Yeba? Eh? Abu? Eh? Si? Maaliif akkanatti rafte kana baasi malee uffata akkanii jijjiirradhu. Ganama dalagaan deemaa na tuttuqni isin jiibaran dalagatti hin deema ganama. Maashaallah. Dalagaa yoo deeman uffatanii rafu boo. Duuba ganama ganamaan hin kutaa bira dalagaa yaa'u miikuu irra fitaa achumaa irra fitaa atis. Ati jaarsa kiyya moo ilma kiyyaati? Kan uffattee isin jette na haadha kee bira rafaa jirta seete moo? An jaartii teeti bar. Dhaggeeffadhu akkan isin jee walii gallaan dhaggeeffadhu. Maal irratti walii gal? Nam tokko nu bira jiru naan isin. Yoo wal lollee sana waltumna yoo wal lollee wal namni nu naa beeknu kophee jira namni adda nu baasuus hin jiruuti. Caltii mara fi hafu ganama dalagaa sirraa deema nuyi. Si biraa hin deema ganama ni deema. Maashaallah siin jedhe. Aruusaa barate. Aruusaa barnu. Dhumate haa goone dhiichisne waan fixne haa maal ta'u. Kanuma bichaa Boruu sii goonaan kaafillee kalaas rafi. Kanuma qofaaf na fuuteeti. Innumaan badee bara. Innumaan Annan badee. tuttuqin harkuma annan tuttuqin nan dalagatti hin deema ganama. Dalagatti hin deema. Yaaboo uffata jijjiirraa kun uffata hojiiti siin jedheera. Akki isin jedhe keessa kophee kophee ofirraa hin qabu kophee ganama subiin sirra deemu dalagaa. Uffata footaa miti. An dalagaan xiyyaa fi tanamaa waladda ganama subiin ganama dalagaan deema laalla dhageessa. Na dhiisi kaayaa wani irra baamu. Maal gochaa na fuutaree jaartidha jaartidha moo haadha kee tana nan dhufee si bira ciisaa jiru kun. Sila maal jechaa jirtisa? Way. Na dhageessa. Aruuza sii godhee miti. Aruuza qonnoo waa makiinaan sii goonee waa meeqaan sii goonee. Dheengaddaas akkasiin na bulchite yaa har'aas akkasiin na bulchuu deemtaa. Na dhiisii sii jiranii irra baan dhiise. Way. Irrafi nama siin jedhe jijjiirradhu siin jedhe malee irrafi siin jedhe jijjiirradhu akkamitti rafta akkanatti uffata Awwa guyyee. dhalaan taane dhiiraati. Dhiirti kanuma rafti na dhiisira akkamatti hin beekan. Dhiirti kanuma rafti yaa dhalaa miti kan kudhan mana keessatti ishiste jijjiirrachaa ooluti. Ati Tana dhuguma dhiira dhuguma dhiiraati dhuguma dhiira dhiira jechuun akkana hayi. dhuguma dhiira rabbuma naa kenne dhiira. Alhamdulillah ji wayi. Alhamdulillah dheeraa kun maal jechuun maal fide kana kana du'a ani kana kana reeffa reeffa malee ati maali na sun jettee hirriba jaalattu. Wallahi nama nama reefkaa miti nama reefkaa hin jiru. Maashaallah maashaallah nama ati kun na Nama si jiru jiru nama. na kofalchiiste. Namallee nama garuu akkasitti si godhe. Wayi. Anumaa fi bitee maallaqa kiyyaan. Mee huccuma akkamii mee huccuma akkamii firraa baasee tan bikkaa'ame dalagan deemaa jiru jiranii siin galtu siin galtu sun nama galu. Ka'iitii baniitii uffadhu achi keessa. Uffadha kun otuma uffata anaaf hin dhiise wayi. Kanuma uffadhu. Yaa Rabbi maal natti fide? Nama akkamitti nama akkamitti nama akkamitti nama meeqa maqaraa beetina si harkatti kufe. Achi garagalee. Maal achi garagalaree? Wayi. Asii jalaa hin gabbu waan. Umma! Umma! Narraa achi siqilaa. Maal taate? Achi siqilaa. Maaltu? Maal taate? Achuma siqiin siin jee waan bira takka siin jenne. Arma waraa jirtaa ummaa. Yaa xiqqa shuukiyya ummaa maal gochaa jaartii fuunuu deemtare ummaa. Ummaan ta'e si bira raftu kaabbo. Har'aan booda si bira rafaati kanan booda ummaa ta'e yaa miti. Ummaan ta'e ormu si yookiin nuti koo. Yoo xiqqa shuukiyya. Nuunu. Umma. Ummaan. Onnirraa burqaa osoo na beekte maaf deemta moggaa natti himime onnirraa dhugaa hangama kooti sin filadheegaa sa yoomi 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 jaalala kennaa ibsata sa yoomi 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 jiruuti yaadee godhata.